Ta'uu keetii maaloo rabbi. Anumti bataskaanuma dhaqxamoo achumatti maaluma barattee siin jedha. Waanuma achitti barte natti. Dhufeet bataskaana dubbiin mee dubbii fida. Fala natti fidaa jirta laal dubbii guddaatti natti dhufaa jira. Dhugaan siin jedha miti. Sagalee Waaqayyoon dhaga'a malee. Kan biraa maaliin dhaga'a? Barumsan dhaga'a. Waa hedduun irraa baradha. Maal yeroo hundaa sitti himaa maaf siin galuu? Barumsa naa baratta. Afaan abbaa keetii kamiin naa baratta haadha kee. Waan biraa barte kan achitti fiigduuf. Dhugaa Rabbi waa tokko na shakki. Dhugaa Rabbi jedhi maqaan keessan. Aniifati umurii amma kanaa ennaa jiraannu maal akkamitti wal shakkina? Maaloo. Har'a si shakke deddeemsa keetu miilla ati ittiin deddeemtu kun natti hin tolle. Deebisii deebi'ii gali. Egaa ani hin deebi'u nan deema. Gola kanaa nan baay'innaani kanaanan bakka lamatti ilaala haadha kee harkaa hin biliksii godhaa beekadhu. Mana kanaa hin baay'ennaan akkan gadi sin dhiisne beekadhu. Eeyyee gadi na dhiise ennaan laal abbaan koo bade gaa akkana tanatu bada. Amma nan yaa warra abbaa caalaa ga'ee deebi'utti nan baay'innaan haadhatee harkaa hin biliksi godha of eeggadhu. Hin baatiin otoo nan amma waan tokko jedhee baatee deemuun ishiin oolti jibbaa ishiidhaa haa baduuti. Inuman ishii eeggadhaa tiire. Deemee ishoo rabbi galannaa gahu. Eeyyee hin hafu nan du'e. Isa galgalaa sinuman deemee baradha. Sababaan addaa fidadha malee inni silaa nan dhiisu. Hi! Jiraa hin jiru. Kottu deemee jibbaa keetii haa baduuti. Nan bade. Nan bade. Utaaltee mana jibbaa keetii haa baduuti. Kottu deebii siin jedhaa kottu deebii. Ahaa. Addana naa deddeebitaa giif. Mammiru. Mammiru. Ani minna munnoo kee hin beeku fidi niitii koo. Fidda moo fiddu niitii koo. Ani naa baasi. Mammiru. Mammiru. Ani minna munnoo kee hin beeku gadi naa baasi siin jedhu. Akkanatti bada ilmi nama. Egaa mammiru ani kana booddee itti hin beeku. Mammiru isinitti mi'an. Nan beektan jechuudha laa. Ani karaatti nama meeqaa meeqan gogombisee dhufe mammiru. Nagaani silaafis afaan kiyyeessatti dhaga'u maal akka maalaan itti himan. Mammiruu minno minnoon beeku. Diddanii mammiruu. Ilaa ani mana araqeetitti haadha ishii meeqaan meeqan gogombise mammiruu ani. Maqaa isinitti hime mammiruu. Laa amma dheengadda mana daadhiittuu laa nama meeqaan meeqa haadha ishii caccabsee tanan idaa isaatu hin kaffalle mammiruu baasiniitii koo. Gurbayyoo maal taate? Maal taate gurbaa? Eban Afachu. mammiruu. Maaltu uumame? Maali maaltu akkanatti isin kaachisee asiin siniin ga'e jedhu? Bada mammiruu. Eh? Afaan keenya hin dandeessu mammiruu. Hin danda'u mammiruu. Ayyaa ijoollee koo. Wanti hundumtuu akka durii isinitti fakkaatemi. Hambara namaa inni. Isin keessaa hin beeka. Mana lubummaatiin eebbifamee kunoo isin bira dhufeen jira isin tajaajiluudhaaf. Heban. Eh? Akka duriin seentaniitti minna minnoo waan akkasii naan jechaa turte. Jechuun kiyya mammiru. Amma tajaajila ishiin kan barachaa jirtu amma haasoftan kana afaanuma keenya kanaani. Een afaanuma keenyaani. Kunoo haati manaa kee kun asitti an deddeebitu. Eh? Hafuura Waaqayyoo an fudhattu afaanuma keenya kanaan. Kanumaan waan ta'eef asitti deddeebitii nu bira deddeebitii. Yoo meeqa illee be'aan abbaa manaa kee kana fidi yoon jedheen lakki abbaa koo inni na biran ga'u na biran dhufuu tole naan hin jedhuu naan jecha abbaan. Nan Kanaaf. badee. Een. Nan bade shugguxiito. Nan bade. Akkanaayi. Een. Kanarra darbee immoo hooggansa, luboota, Barsiisota meef meeqaaf meeqa qopheeffannee jirra. Ahaa. Nuyi nan hooggaman, an nutti aanan, an nuuf jedhan, aadaa keenya afaan keenyaan dhagaan. Waldaa duuka buutotaa achitti afaan kanaan barsiisuu, qeeqee deemaniit waan hundaa'u barsiisuu kan jedhan kanaa edaa mammiru. Eeyyee. Isini Eeyyeen. nan bade shugguxii tiyya. Shugguxii tee. Maal duraanuu natti hin himtuu giiftii tiyya. Ani na diddee bar kana yooman beeke yooman beeke. Akkana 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 akkana. Yaa Rabbi galata kee. Akkanumatti na dhagaye xumura keenya bareessa. Ila Akka- amma akki goonu na dhaggeeffadhu. Oko. Tajaajilli akkanaa ganda ganda keenya keessatti deemnee babal'achuu qaba. Torban torbaniin afaan keenyaan baranne akka gaariitti nuti silaa sagalee Waaqayyoo dhagahuu waan qabnuufi ani abbaa birriin biran deema. Ati immoo haadha gammachuu bira dhaqiiti lallabi kanuma nuu himi. Dhuguma moo? Nagaatti amanaa raqee kana booddee gara bataskaanatti nagaatti manaa raqee. Isho. Isho. Ishoo ishoo. Nuu jiraadha. Nuu jiraadha. Eeyyee. Waaqayyo kadhaa keenya nuu dhaga'e. Ammas akkanumatti mirgarra nu oolchu. Amiin, Inni amiin, nuuf amiin. haa tolu. Amiin. Inni nuuf haa dhaga'u. Amiin. Akkasumatti nu haa babal'isu. Isho, isho. Anis nan deema haadha baacaatti nima kana. Gosh, gosh. Gammachuu kana. Kana kan barbaachisu laala. Hafuurri Waaqayyoo bakka bakkatti yoo ga'u kana kan barbaachisu. Bu'aan fayyisaa addunyaa kana kana kaa bakkaan aan ga'u. Ayyaa ijoollee kana. Akkattan isaan irratti gammade har'a kanaan jedhamuu miti. Nummoo qabna luboota adda addaa kan hoogganan, kan keenya kan ta'an, aantummaa isaanii annuuf nutti agarsiisan kan isaanii kan hin taane. Ayyaa ijoollee kana akkamitti nama gammachiisa. Jedhaa fayyaa naa ta'a ijoollee.